Guyyaa keessa namni seera uumaa sodaatu ofirratti lammii qabu rakkoof gadadootti eessaa kufaa kaayyoon hirreensaa jabaadha. Cimsaamiin tokkummaa laf bariin hamaadha. Qe'ee horii keerraa shiraan godaantullee osoo biyya qabduu baqataa taatullee yoo sitti dheeratee waa dukkanni halkanii dhufan ooltu bariin yaa lammii koo barii. Saba bishaan jennaan kan kennu aannanii Oromoo koo arjaa asxaansaa qananii. Guyyaa keessaa taate madaa ciqilee oomishtii qiisaa dhiibdee baasteef malee maallaqni koo sabaaf yoon taane Oromoo fi maaluma naaf godhaa yoon taane haadhoo koo fi jedhee guddaaf xiqqaan birmatu wal faana garaatu nama ciisaa tokkummaan barhumna. Noore kaanaa dhufuu baga nagaan dhufte lammii jiru qabdaa waan qabuun birmatee kaleessaaf bor jiraa lubbuu kennaaf caalaa jedhii simatee siif kenna jaalala. Oromoo lammii koo meenyumatu caala garuu yaa lammii koo jabaadhaa qabsootti tutturtus bubbultus dhugaan kan keenyaati. Tokkummaan keenya humnaa harkoolaa qabannu fagoo miti ammaa ifatti kan baannu fagoo miti ammaa ifa dheera jechuudha. Gaafan Oromummaa koo horiidhaan jijjiire gaafan saba koo irratti taa'ee shire gaafan mana diinaa dhaqee hirmii nyaadhe dhugaa jirtu dhoksee sobaaf yoon dhaabbadhe gaafan lammii ganee alagaaf hiriire gaafan garaaf jedhee biyya koo gurgure gaafan callisee taa'ee gorsa ayyuu jalaa du'eera jechuudha dhakaan hawwaalaa.